بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يبيسني ورابنا جنينا لا يبيني وراب مودي ده أما كيلومتري دبا شوهي رجل غيره أما كنا كيسا شالله كيلومتري دبا شن دبشني في شنتم نيجا دبشني في شنتم كنا نجينا نانو سوف مار gammoojjii hamaa gammoojjii kun olaal mukti isin agartan kuni mukti isin agartan kuni yoo isin akkana laaltan jiidhaadha garuu ibidda qaban dhaddacha kana ijoollee mana hidhaan beekteera caalaan mana hidhaa keessatti ziwaayii fi warri huursutti hidhame hin beeka dhaddacha bobeeffanneetti waa bilcheeffanna dhaddacha jedhanii muka kana mukti dhaddachaa kuni akka gaaza qaba ofuma isaatiif iyyuu gaazii xiqqoosii ibiddaan wal qabee jennaan ofii boba wanni isinatti asitti agartan kun gammoojjiin kan lubbuun namaa kana achi namni jira isiniin jettuu namni moo kana achitti hafeeyyuu eegaa maali magaalaa roobeetii baane takka deemne tola kiiloomeetira 200 deemne roobeerraa tola kiiloomeetira 600 jechuu akkas taanaan roobee 400 waan ta'eef daawwattoota keenya kabajamoo ergaan nuti qabnu amma amaanaa geessaa jirra amaanaa geessuu kana keessatti kaleessa baane ammallee karaa jirra bakkaan hin geenye wanni isin jechuu barbaannu gara fuulduraatti har'a bootteedha kan nuti bitannee dhufne boottee wanni nuti binnee fi bishaan naannoo tokko ba'u naannoo tokkitti malee akkuma beekamu naannoo 5 daawwee sarar daawwee qaachinaa akkasumas beeltu akkasumas raayitu gammoojjii madda walaabuu kana keessatti yookaan bishaan bakka tokko baafne ganda tokko argata malee gandi tokko argatu harankaa danuu nama harkaa bitaa ganda tokko yoo baafne ganda tokko argata malee gandi tokko argatu bishaan immoo karaa dheeraa deemamee guyyaa guutuufaa deemamee waraabbatama kana innaan gara fuulduraatti wanni nuti goonu bi'iznillaahi ta'aalaa namni hawaasa bal'aa qabu gaawwama dhaammata wanni nuti gochuu dandeenya jennee yaannu wanta bishaan baasu adeemu dhiis wanta bishaan baasu makiinaa bishaan baasu rakkoon qabu agarsiisu akkasuma jirraa agarsiisu hayyee galatoomaa rakkoon qabu deema maayini nuyi jireenya alaala nu jarris maayini laastikii ciccisaadha wanni inni fe'atee deemaa jiru daawwattoota keenya kabajamoo ulfaatoo